Abada bari or nagalchi. Makaki. Bontu. Bontu. Aha. Beresi dari. Bontu ini? Bontu soresa. Bontu se. Mucha soresa tadi tim bontu. Bontu soresa. Bilbila ke? Ilmu orang mesti fakat ini. Wajib kau ada ni lah. Bilbila ke? Dua second. Dua second. Bilbilan wantu kotu sigor super banyak tu. Dua second. Satu minit. Itu kecil aja. Maaf kes dukuba. Mata kuba ini dukuba. Ana duku. Anu mana? Mal kau duku bete? Mata ko. Siapa lalu? Angke hati ni berat cerita siapa lalu? Kita lihat biasa. Yakin engkau? Si denda. Bayi gua. Turera agak sejak kabe. Ini narabu bule. Serabu bule. Atam ubah kongkos dulu kuah. Nak kuah tu koyu mata malu kubi mandandi. Mata lu kubi lah. Riyadi rakab dah. Mal kuna kamti walar gata. Wal ka pata male. Ali fi riyadi rakab de hote isu surajra. Isu mau mata macam mana? Kamar. Nama bayi wala na turun na. Kabda. Nang kau. Isu. Maalif se jala amma mata ru kubbi fi riyadi rawan jala mu wa walitti fil bujra. Sabot ganama akka riba kaate lammata sin barbaadu akkuma jette inni qoricha sadarkaa tokko. An wallaan. Yoom si jalqabe kun baay'eetu ji'a tokko faan ta'a. Naannoo gara turbii sadi. Turbii sadi. Ana. Utuun jiru maal akkattati? Anumaan naa dhukkubuun jedhee. Anumaan naa dhukkubu. Miidhamteetta baay'ee. Ngubaa. Maal kun buna danfisa. Mataa ishee baay'ee dhiis ilaaleera. Ngubaa. Maal akka kootuu ilaalu waansa. Irra deebitee naan jedhe. Rakkina hin qabute. Ati ofii makee of naa ilaalati. Asitti of matu haadha. Akka gootu dhukkuba biraan qabdu taanaan hiriyaa kee wajjin adda ba'uuf yaali. Inni dhukkuba mataansa. Dhukkuba baay'ee nama dhukkuba. Dhiiraa baay'ee nama dhukkubsa. Hiriyaa dubbaatu nagaa namaa kenna malee hiriyaan dhiiraa baay'ee mataa nama dhukkubsa. Baay'ee fi gara doktorotaatti immoo siqadha. Gara namoota waa beekanitti immoo siqadha. As siqadee. Hiriyaa keerraa immoo namoota si fayyanne immoo achi ofirraa. Kanaafiyyuu kana Maali marfee hin dursu. Kana ganama tokko liqimsite. Achi booddee yeroo jalqabaa mataa dhukkubbii isaa sitti caala. Guyyaa tokko liqimsite. Ammas sitti caala. Galgala tokko liqimsite. Ammas sitti caala. Inni dhaabda galgala sana. Deebitee kana liqimsitu. Guyyaa sadii booda moo? Guyyaatti sadii liqimsitu. Inuma sitti caalchisa kun dhukkubicha. Achi booddee Ganama akka deebitu. ganama dhuftee nu gaafatta. Erga fooyyee agarsiisee moo akkamiin waansa? Maali? Maaliif nutti immoo na dhaggeeffadhu laata? Dhiisa Kuni
ganama tokko fudhattee guyyaa tokko fudhatta. Galgala akka fudhatteef ganama isaa deebitee dhufta jechuudha. Maal iddoo waliin jijjiirroo? Dhiisii rakkina hin qabuute. Ati ganama iddoo biraa deemte jaatee fi galiitii uffata kee uffata. Akkas taanaan boru hin finiitii ganama guyyaa galgalamti guyyaa lammaffaas liqimsitee gaafa sadaffaa dhufta. Yeroo baay'ee akkasuma. Haa ta'u yaa. Ati fira biratti asii ergaa torbanuma tokko turtati. Ati kana galgala liqimsiiti bor ganama kottu na bira. Maalli yaada garaa garaa natti hin tarii. Jedhi rakkina hin qabu. Inni tokko isa sin dhukkuba. Innis qorichuma liqimsaa tureetu hojiif amma biizii ta'e liqimsini kanaaf akkas ta'a. Rakkina hin qabu. Kana qabadhuuti kaffaltii rakkina hin qabu. Bor yeroo dhuftu kaffalta. Haa ta'u jedhi gaa. Jabaat ilma nama mudata. Nagaa. Siin bilbila. Tole maqaan keenyudha. Taarraqaa. Taarraqaa eenyu? Taarraqaa Idda Buus. Tole maal keessa dhukkuba? Isa kana waraanu? Dooktar dirree waraanaati abaanu? Maal keessa dhukkuba? Akkasumatti na ilaaltaa hin bartanii. Kun muka gogaa ta'ee lafa taa'e. Busaadha. Muka muka. Nyaatuma kana na cufa. Taayifoidii. Taayifoidii. Taayifoidii beektaati dhukkuba isaa beektaa gama durayyuu. Sumatti roolaatu. Maaliif? Haasaadhu. Tole Batadhu. Maal si godha si? Nyaachuma dadhabe. nyaata Nyaachuma dadhabe. giraacha. Mee ilaaluun qoradhuudhaan. Tole. Nyaata keessa gubaa? Si gubaa. Si gubaa mostoofii godhaa. Dhugaa moo? Rafoon dadhabe. Halkan walakkaa yana beelessa ka'ee nyaadha. Halkan miti? Halkan walakkaa. Qorra. Qorra ta'e naa laata? Qorra. Isa waraanta miti. Kan waraanteetu kanan gootu. Inni maal godhe? Lamaan isaas waraanuu dandeenya. Kanaafuu nama lama qofanii waraanu. Inni mana tuuta. Inni mana tuuta. Inni gorsee muka fayyaa godhee lafa na kaa'e. Maaliif nyaata si nyaachisu moo? Na nyaachisu guyyaatti ja'a caalaa na nyaachisu. Kana fayyadamuu dandeenya. Muka baala hin qabne godhee lafa na kaa'e. Keessatti funaane kan suuqachaa jiru kanatti funaane Gogaa koollee ilaala. rakkoon qabu jedhe ilmoo isa takkaadhaan sirraa galchuutu jira. Kana fayyadamu kan nama lama qofaa ittiin Kan waraanaa eeggatti waraante afur. Afachuu. Himadhee finne. jedhe himachuun barbaachisu erga waraanamtee booddee himatta. Dhiisaa qaba. Dhiisaa. Dhiisaa natti cimaa miti. Ciminaan qabu dhukkubichoo. Cimaadha dhiisa dargeera. Maal badaa na cufu? Na cufu badaa. Dhiisa danda'amu miti. Dhukkuba seenaan beektu ati. Lakki maali? Kas daddaballee gaafa si waraannu shaaphee sirraa gala. Waraanii deebii. Ilmoo kana ni jaalladhu. Ilmoo kana ni jaalladhu. Wallaanamuu dhuftee mini. Liqimsaan hin jiru. Hin fayyita. Liqimsaan. Jira gara biraa. Liqimsicha naa fayyaa gaarii. Rakkoo qabu lamaan sadii Lamaa sadii fudhatte. maal akkas godhataa kun ka'ii seenii siin jedhu. Sibiila eenyuuti Seeni ka'ii siin jedhu. Jaalalli nama yaaduu kana jaalaa. Tokko deebisaa galu. Tokko jaagoosh. Natu waraanaas. Doktarii kophaa. Kun irra jiraa dhufu Liqimsaan qabdanii. jira inni dhumarratti siif kennama. Balbala sirriitti naatiif. Utusin na maraming ka na nagkasli. Gawin
Waraanee waraanee bee. Maaliif sitti meen ture man? Anaaf dhiisisiin jedheen ture. Dhiisi maal? Sirra deemee kuffisee moo maal ola? Maal irra deemaa moo? Waraanuu koo yaadadha achi booddee waan ta'e yaadadhu. Marka sii kennu eessi waraanuu immoo? Maal jedhu mee doktar? Ani kanan jedhu maal ture mannate biratte? Siivil injiinariidha. Amma gurmuufnee ogeessa fayyaa taanu maal ta'e yoo gurmuufnee diichii hojjennee? Achi yaallu. Asa wayyuu? Histirii barattee diichii hojjetta. Walquunnamsiisuudhaan waan guddaan seenaa darbee seenaan walquunnamsiisuudha. Diichiin walquunnamsiisuudha mee ka'e? Marfee booduma naa laattaare. Siidanii waan ture ture. Irra deemi.